أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إن شاء الله لبرنامج كينيا كتاب تجويد مفتاح التجويد الراء mata duree maddii irra jirra. Boqonnaan nuti keessa jirru waa'ee maddii, maddii irraa har'a kan barannu maddul caarida lissukuun sana baranna jechuudha. Su'aal gaafiidha. Mataa yakuunul maddu, maddiin gaafa kam taha? Caaridan, maddii caarid gaafa kam taha? Maddan caaridan lissukuun yookaan hoo maddan caaridan, caaridan jechuun maddii dhufaa ta'e kan guyyaa keessa, kan guyyaa keessa dhufaa ta'e gaafa kam ta'a? Jawaab: idhaa carada sukuun, gaafa sukuunni dhufe, bacda harfi maddi, harfii maddii boodaan, aw illiin, takkaahuu harfalliin boodaan gaafa dhufe, liajli alwaqfi, sababa waqfiitiif, sababa waqfiitiif, aw idgaam, yookaahuu sababa idgaamaatiif. Gaafa sukuunni harfii maddii sadeen yookaan harfii liin lameen, waaw sukuunaa fi yaa sukuuna, harfii liin kana boodaan gaafa dhufe, sababa dhaabbiitiif yookaan idgaamaatiif gaafa sukuunni dhufe maal jedhama? Maddun caaridan lissukuun jedhama jechuudha. ومقدار مده, hangi dheeressuu isaa, ست حركات, harakaa jaha, كاللازم, akka madda laazimitti harakaa jaha, أو أربع حركات, takkaahuu harakaa afur, كالمنفصل, akka مد الجائز المنفصل, أو حركتان, takkaahuu harakaa lama dheereffama, كالطبيعي, akka madda xabiiciitti. نحو, fakkeenyi isaa, نستعين, نستعين, وخوف, والرحيم. Kana amma asitti dabarsin waa baay'eetu jira as keessatti wanni baay'ee hubattan. Maddul caarida lissukuun jedhama kun. Sababa maaliitiif dhufe maddiin kun? Sababa waqfiitii dhufe. Fakkeenyaaf nasta'iinuma kanaa hodhamu. نستعين jechuun kun sababa waqfiitiif jecha maddiin dhufe. Osoonii fi kan dabarsinu maddee waqfii dhaabuu dhiisnee kan dabarsinu taane maddu xabii'uu qofa. Fakkeenya نستعين اهدنا الصراط المستقيم, نستعين اهدنا, gaafa sana maddu xabii'idhuma yaa'ii qofa. Tokko jedhe. نستعين gaafa jennu immoo sababa ni dhaabnee fi sukuunni nuun irra dhufuudhaaf jecha dheeressine. Harakaa jaha. Iyyee, sagalee waraabbii dhaabaa yoonni akka carraa na deebisee na darbu ta'e. Ayyee. Amma maddiin kun nasta'iinuma kana bareechaa hubadhaa as keessatti. Nasta'iinuun kun sababa waqfiitiif. Osoo gad dabarsinu taane madda xabiyyiidhuma qofaa jechuudha. Harakaa jaha harkifna fakkeenyaaf. Nasta'iin tokko. Akka maddul laazimitti. Maddul laazim. Maddul laazim harakaa jaha harkifamaa jechuudha. Haaya tokko. Yookaan hoo akka maddul waajib al-munfasilitti jaayiz al-munfasilitti harakaa afur. Nasta'iin. Yookaan harakaa lama akka maddu xabiyyiitti. Nasta'iin kana jechuudha. Gaafa harakaa lamatti dhaabnu yeroo daddaffiidhaan qaraanu. Gaafa harakaa afuritti qaraanu yeddugalatti gaafa qaraanu. Gaafa harakaa jaha oofnu gaafa tahqiiqaan qaraanu jechuudha. Akkaataa sadeen kana qabaa. Tokko. Hayyee. Maddul caaridan lissukuuniin kun gama biraatiin rawmii fi ishmaamaa wajjin gaafa maddii godhanutu jira. Rawmii fi ishmaamaa wajji. Rawmii fi ishmaamaa wajji. Rawmii jechuun maali? Sagalee waa xiqqishoo dhageessisuu wajji. Sagalee waa xiqqishoo dhageessisuu wajjiniini rawmii jennaan. Rawmii wajjiniin yeroo jennu nasta'iinu sagalee waa xiqqisho nasta'iinu sagalee xiqqishoo rawmii wajjiniin rawmii wajjiniin sagalee waa xiqqishoo dhageessisuu wajjin harakaa lama yookaan harakaa afur yookaan harakaa jaha of fakkeenyaaf maddu xabii goonee rawmii wajjiniin nasta'iin dhammaa sana jechuu nasta'iin tokko harakaa afur nasta'iin nuunii sana harakaa waa xiqqishoo dhageessisna jechuu sagalee keenya waa xiqqishoo dhageessisna dhuma dhuma irratti harakaa jaha nasta'iin eegalee akkasitti dhageessifna. Akkaataa meeqatu jira? Gaafa sukuunarra dhaabnu sukuunarra dhaabu wajjin harakaa wajii akkaataa sadi qaba. Maddu xabii harkisuu harakaa afur harakaa jaha. Sukuunarratti gaafa dhaabnee maddii goone sadii miti. Gaafa immoo dammuu madaahira kana jiru rawmii goonee sagalee waa xiqqishoo dhageessifnee dhaabnu maddiin akkaataa saditu jira sanis harakaa madda xabii wajjin harakaa afurii wajjin harakaa jahaa wajjin. Meeqa wajii meeqa qaba maddul caarada sukuun akkaataa jaha tokkotu jira. Sun immoo maali? Ishmaama. Ishmaama jechuun huruu keenya fuulduratti waa xiqqishoo kaasuu. Fakkeenyaaf as laaluu dandeessan. Garuu ati abbaan hostii irraa qabu dhagahuu arguu hin danda'u. Yoon argamu ta'e ni mul'ataa miti? Ni mul'ataa? Ni mul'ata Eeywa. ustaz. Akkaataa jahan ammaatiin alatti akkaataa tokko jira. Saniin maal goona? Akkaataa torba goona. Suni maal jennaani? Ishmaama. Ishmaama jechuun huruu keenya fuulduratti kaasuu dammaa irratti waa xiqqishu. Suni maali? Nas gaafa dammaa qofa. Nasta'iin. Nasta'iin. Sukuuna irrattis hin dhaabnu. Akka nama sukuuna irra dhaabuu miti. Dammaa ni fayyadamna. Sagalee hin baasnu. Akka yoo sukuuna irra dhaabne dhaqee isa kan ta'a hin ta'u. Yoo immoo sagalee dhageessifne rawmii hin ta'u. Rawmii osoo hin taane dammaa fayyadamnee sagalee sun dhageessineen huruu keenya fuuldura kaasu. Nasta'ii. Nasta'iin. Ishmaama goone jechuudha. Ishmaama jechuun huruu keenya waa xiqqisho fuulduratti qabu jechuudha. Harakaa dammaa fa'a irratti. Nasta'iin. Kana fakkaataa jechuudha. Wajii meeqatu jira maddul caarada lisukuun keessatti akkaataa torbatu jira maddii isaa keessatti. Tokko isin jala akkan dabarfan isinin gaafachuu ta'a. Tokko wa khawf khawf gaafa jennu kuni sababa maaliif dhufe? Nasta'iiniin sababa maddiitiif dhufe. Eega harfii maddiitii dhufe. Khawf ka jennu kun immoo eega liiniitii dhufe. Harfii liin jechuun waaw sukuunaa fi yaan sukuunni harfii liini. Harfii liin. Khawf gaafa dabarsinu maal ta'a inni kun? Khawf gaafa jennu harfan liin jennaan khawfii kana. لإلاف قريش إلاف الذي أطعمهم من وآمنهم من خوف بسم الله الرحمن الرحيم gaafa jennee ka dabarsinu taane waawii sana maal jennaan? Harfalliin jennaan. Laakiin garuu gaafa dhaabnu hoo maddul caarida lis, astaghfirullah, maddul caarida lisukuun jennaa, maddalliin illee jechuu dandeenya. Sababa maddiiliin boodaan dhufuutiin maddalliin jenna. Sababa immoo sukuunarra dhaabbatuutiin harfalleen jenna. Irra caalaan asitti kan dalasiifnu maali? Maal ta'a? Gaafa jarri lameen kun walitti dhufan maal taheera ree? Maddul caarida lisukuun. Warrahiim kunis akkasuma jechuu, maddu xabiidhuma boodaan dhufee jechuudha. Kanaafuu maddul caarida lisukuun sirriitti qabadha. Maddul caarida lisukuun jechuun sukuunni eega harfii maddii yookaan liiniitii sukuunni argamuudha. Sababaa waqfiitiif yookaan idgaamaatiif. Hanginni dheereffamu harakaa jaha akka laazimitti, yookaan harakaa afur yookaan harakaa shan. Yoomiin koo kaanee immoo rawmii goone sagalee xiqqishoo dhageessifne hoo, sanaa wajji rawmii gochuu wajjin harakaa lama yookaan afur yookaan harakaa jaha. Ammoo yoo ishmaama goonee fayyadamne hoo, sanaa wajjin harakaa meeqa, wajii meeqa, akkaataa torba qabaa jechuudha. Kanuma barannaa hanguma kana hafaza. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi.